Lolli amma nuti ani Harargeedha, ani Arsiidha jettee hoolayyiin biyya Arabaa waltumtu kun ija kanaan laalamuu qaba, ija sirriitiin, qixa sirriitiin. Torbaan tokko akkatti waltumaa jirtan, dhiiga walirraa naqaa jirtan, namni achi jedhee ol jedhee isin laala jira. Eenyu addaan si haa dhoogguuf? Maal Harargee bakka buutee Su'uudii deemte? Arsii bakka buutee Su'uudii deemte? Waan nyaattu dhabnaan, dalagaa dhabnaan karaa baaratiin qajeelte barree Arabaa eegu, gaala Arabaa eegu, oorruu Arabaa qotu. Osoo shorxaan tokko sitti dhufe fiideetiin hin tartaa jechuudha. That is no good. Kanaaf ijoollee teenya, dhugaan dhugaadha ka. Dhugaan dhugaadha. Gastii irra seentanii, gastii nama tokko, gastii nama 500,000 ol qabu tokkorra yoo isin seentanii dubbii keessan jaarsummaan isin ilaalame, anumaan beeku. Walaa sheekiin tokko jaarsummaa isin ilaalu, qeesiin tokko jaarsummaa isin ilaalu, famousiin tokko jaarsummaan isin ilaalu. Namni isin jidduu taa'ee jaarsummaa isin ilaale warra wal isin ficcisiisee wallaalaa kana walitti erge gaafsa nuu walitti dhufaa jechuudha. Mee namni tokko dhufee jaarsummaa keessan isin ilaalu. Akkuma jammartaniin achumatti fixadhaa, biyya tokko jirtan. Achumatti izzaaf carrisut. Kuni murtee gubbarraa gad darbe jechuudha. Afaan namoota gurguddaatiin dubbataa jirra. Waan gubbarraa manguddoon Harargeetii fi Arsii nutti himtu sitti himaarra dhagayi. Yaa izzaaf carrisut. Mazra'aa keessatti eegaltanii achumatti fixadha. Lolli keessan warra biyyaan ilaallatu, Harargeen ilaallatu, Arsiin ilaallatu, diyaasbooraan ilaallatu, ijoollee Dubaa hin ilaallatu, ijoollee kamuu nama kamuun ilaallatu. Miskiina jireenya ofii jijjiiruu deemetu karoora irraa maqee karatti wal lole. Bakka. Wallaalaan achumatti haa fixatu jedhanii dhiisanii. Isin dhiise uummanni. Bakka. Akkam gootan amma mee? Mee akkam gootan amma? Akkam abbaa keessanitti taatan? Eh? Akkam taatan? Akkam taatan? Kami ka gameii nutti ergatu? Ijoolleen teenna wal fixaa jirti, gameiin isin nutti ergitan kamaa. Akkam taatan meemma? Yaa? Akkam taatan? Lola kana asumatti dhaabdan moo hin dhaabdan? Isin kadhanne, namni isin kadhate agarre, hin dhaabdan moo hin dhaabdan? Miskiinnan. Eh? Maaluma Rabbi isin godhe garuu? Maalum anamma obboleessa kiyya tiruu tume Adnaan kootu narra gor yoo jedhe hin taya. Ilama fakkeenya mucaan asirra jiru kun, ka topirra jiru kun, ijoollee Harargeeti, hiriyyaa kiyya. Obboleessa harmeen tiyya dhalte yoo tume Adnaan wanni galchu hin jiru jechuudha. Because nu lamaan tokko taa'ee nu laala, inni abbeeraa kennati. That's it. Wallaalan Harargeetiif Arsii yoo wal tume Oromoo kutaa 10 biraa wanni galchu hin jiru. Wallaa wanni galchu hin jiru. Ilmaan abbaa tokkooti, isin ilmaan adeerraniiti. Bakka eega Rabbii walitti isin kaase abboota keessanillee wanni galchu hin jiru jechuudha. Wanni galchu hin jiru because anamma ilmaan tiyya lama yoo wal lolte lamaanuu ilmaan kiyya waan ta'eef gara goruun qabu jechuudha. Yoo eeshinaa jedhan, wal dhiisaa jedhan, hin didanii miti, walitti dhiisee dhaabadhee ilaala, abbaan humnaa irra haa oolu. That's it. Lolli amma nuti ani Harargeedha, ani Arsiidha jettee hoolayyiin biyya Arabaa waltumtu kun ija kanaan laalamuu qaba, ija sirriitiin, qixa sirriitiin. Itti muddi minaamin warri jettan dhiisa. Dhiisa. Hifattu ofiini wal dhiifti. Ofiini wal dhiifti. Wallaa ofiini wal dhiifti, itti dhiisa. Alleq. Booya amma gabbayaatiin. Asliin lola ijoollee wal fixaa jirtu itti jaalate jedha booya. Maaltu irra walitti isin erge? Wanti walitti isin erge maaltu jira? Maaltu jira? Mee maal abbaa keessaniitti irratti wal geettan? Maal jechuudha? Miskiina re'ee eegu kararraa qabanii tumanii ashaadu anna Arsii, ashaadu anna Harargee jechiisu maal jechuudha? Eh? Maal jechuudha? Waan fokkata, waan fokkata hin godhina. Hin fokkata kun. Wallahi. Hawaasni kun hawaasa wal keessa jiraatu. Hawaasa maal ta'u? Maal abbaa keetii ati guutuu kee mootummaan Su'uuditu achitti si fixaara, namni si rifatan jiru, ofii keetii wal fixe min shigiraallo. Hin sabbara uummanni. Abbootiin teessan ta Arsiitiif ta Harargeetun warra diin Rabbii qomaa qabu, uummata Islaamati. Abboonni keessan Islaama imaana qaban. Isin ka ofii wal fixxanii miti, yoo baarattuu dhumtan isin sabbaraa jiran. Wanni isin hin galle isinitti himaan icciti. Abboonni keessan aalima. Warri isin irraa dhalattan ka Arsiitiif ka Harargee kun hundi isaanii aalima. Imaana qaban, mu'umina, Muslima. Ka isin ofii keessanii wal fixxanii miti. Yoo isin baarattuu dhumtan isin sabbaran. Yoo dallaal isin ajjeesu isin sabbaran. Yoo shorxaan isin ajjeesu isin sabbaran. Yoo mootummaan Suudii isin ajjeesu isin sabbaran. Yoo gaara kanatti Amaarri isin ajjeesu isin sabbaran. Yoo Tigreen isin ajjeesu isin sabbaran. Yoo isin ufii wal ajjeeftan maaliif isin sabbaruu dadhabama?